Alla yotti la miti ijoolleen akkasii bakka jiran maratti jajjabeeffamuu qaban jeetiniin yaada akka nama dhuunfaa tokkotti sagantaan keenya egaa ammallee itti fufaa nu wajjin ta'an isin ja'a shubbisa tokko immoo daawwannee sagantaa keenyatti walitti deebina amma maayii sagantaa keenyatti nu wajjin turan affeerraa kayyaa. Daawwiif lafa walloo farda daawwiidhaan hin lafti walloo kibbaa. Erichaan wal bareegalee kophaa sirbaa yaadaan garaa walloo farda koo yaabbatee imala jaalalaan onni kophatee finfinneerraa ka'ee gahee kibbaa walloo daasittaan seegaa natti kottu maaloo. Karaan fagoo ta'eef sirnaan hin deebisu. Akka maletti nu bashannansiisaa kan jirtu mee namoonni shubbisan hedduutu jira hangafootarraa warra amma jiran jechuudha. Isaan keessaa mee eenyu fa'aa dinqisiifatta? Dubartii keessaa dubartii tokko nan dinqisiifadha. Maqaan ishee Haannaa jedhama. Hannaa Nugusee? Hayyee. Odoon argadhee natti tola. Haala itti shubbistus baay'ee natti tola. Mee kilippii kam fa'aarratti argiteeti kan ishee jaallatte? Ani kilippii baay'ee qabdi. Kana jedhee himuu hin danda'u. Kan akka Shumburbuteetiyyaa, Bishoolee koo jiru baay'een filatamtu kun jira. Fi kan kana fakkaatan irratti hojjetti. Mee osoo agartee amma osoo amma fakkeenyaa fi asiin jirtu isiini guyyaa tokko osoo agartee maal jettaan? Wajjin sirbinan jedha. Wajjin sirbina jettaani? Hedduu namatti tola. Tarii amma wanni dhaammattu barattootaaf illee amma banni barumsaallee banamuuf deema waan ta'eef haala yeroo isaanii ittiin fayyadaman wal qabatee akkaataa qo'annoo isaanii ijoolleen tokko immoo akka hanqeetitti dandeettii qabaatanii yeroo isaanii hedduu taphachuu irratti kan gubantu jira. Yeroo hedduu kan fudhatan jechuudha. Maal jettaan amma warra kanaan? Taphachuudhaan warra dabarsan jiru. Isaaniin taphnis yeroo qaba. Qo'annaanis yeroo qaba. Boqonnaanis yeroo qaba. Hojiinis yeroo qaba. Hundumtuu yeroo qaba. Yeroodhaan iddoo hojjetanii iddoo ofii isaaniitii iddoo qo'atanii natti tola. Mee muuxannoo kan keemmoo amma duratti warra kiyya gargaaree achimmoo xiqqashoo bashannanee yookaan haara galfadheetiin achimmoo gara qo'annoo kiyyattiin deemaa nan jette. Haala yeroo kan kee ittiin fayyadamtu san mee qoodiif himiif mee? Akkan ganamaan ka'eetti ergan fuula dhiqadhee booda achumaan ciree kun nyaadha. Ergan ciree kun nyaadhee booda maatii kiyya nan gargaara. Nan gargaara ergan hojii kiyya fixee booda immoo taphachuun jira. Yoon barbaade immoo yoo natti tolee yoo sa'aatii qabaadhe na shubbisa. Yeroo tokko immoo fiilmii ilaaluudhaan nan dabarsa. Achumaan ergan xiqqoo boqadhee booda immoo nan qo'adha. Gara qo'annaa kiyyaa achumaan akkas jechaatti fufa. Hayyee. Mee kanumaan amma hojiiwwan ati TikTok irratti hojjettu kanaan wal qabate ati amma ijoolleedha. Barachuu qabdaa mitire? Sa'aatii hankee hedduu tarii moobaayilii irratti kan dabarsitu yoo ta'e TikTokii fi waan akka intarneetii kana garaagaraa sooshaal miidiyaa irratti kan dabarsitu yoo ta'e barumsa hankee irratti miidhaa akka qabu ati durmaanuu hubatteeti natti himaa turte. Sidoon alatti hoggaanii fi haasofnu jechuudha. Ijoolleen immoo amala akkanaa qabaniif mee maal dhaammatta? Bilbilli homaa namaan godhu muuxannoo siin dabalu. Kanaafuu muuxannoon kan dabalu barumsa irratti. Amma kan itti xiyyeeffachuu qabnu barumsaa fi barumsa qofa. Kanaafuu barumsa keenyaaf dursa laachuu qabnaadha. Amma barumsillee banamuuf deema waan ta'eef jechuudha. Hedduu takka bareedaadha annatti tolee jira.
Wallee takka sagaleedhaan nuuf jetteeti achiin booda gara shubbisaatti deemnaa jechuudha. Tole. Daabee natti firfirsi daabee dashii dash godhi filiin daawwee qalbii na haati maliin dhaabee koomee abirbirsa koo koomee tokkicha koo koomee si jalallita koomee maaloo si jalallita koomee. Leencattaane gootummaan kee booji'ee onneen saamee jejjeeksaa jigaa rifeensaa malli maali si gabroomee. Leencattaane gootummaan kee booji'ee onneen saamee jejjeeksaa jigaa rifeensaa malli maali si gabroomee.